Rabban izzaan akka jiru obboleeyyan kiyyaa, ogguudha nama beekuu fi nama hin beekne nuu himu waliin caalanii sa namni na beekuu fi namni na hin beekne walni qixxaataa jira? Rabbiin waliin qixxaatu. Namni waan takka beekee dalaguu fi namni waan takka beekee hin dalayne walni qixxaataa jira. Namni waa beeku wayi tolcha, namni waa hin beekne wayi balleessa. Namni waa beeku akka aduu guyyaa kana, namni waa hin beekne akka halkan gurraacha eda dabre suniiti. Innamaa yatazakkaru ulul albaab. Bar namni Quraana kiyyaan gorfamu nama aqlii aakhiraa qabu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, bar karaan shayxaanni qalbii namaa balleessuudhaaf seenuun qalbii reefu rasuulli dubbatan sun, alaa inna fil jasadi mudghaa idhaa salaha salaha al-jasadu kulla wa idhaa fasadat fasada al-jasadu kulla alaa wa hiya al-qalbu. Qaama namaa kana keessa waan hanga shiilchoo foonii jira. Ogguudha wanni hangi sun tolte ka qaamni namaa hundi toluu, ogguu wanni hangi sun badde ka qaamni namaa hundi baduu, wanni sun qalbiidha jedhan. Qalbii sun balleessuuf shayxaanni karaan seenuun tokko wallaala. Wallaalli karaa shayxaanni seenuun irraa ta'e beeka. Ogguma hundaa'u namni yoo diin kana hin beekin xilaata diinii beeka. Tanaaf annaasu aduwwu limaa jahilu, namni waan hin beekneen xilaata. Ogguma hundaa'u barachuu qabna diin kana. Barsiifachuu qabna ilmaan keenya. Barnootuma cufattuu jabaachuu qabna. Barnoonni dukkana keessaa nama baasa jechuudha. Namni waa baratee waa beeka. Yoo waa baratee biddeena bareedaa nyaataa beeka. Tanaaf wallaalarraa gama barnootaa hiquu qabna. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti, Qur'aana keessaa suuraan dura buuse suuraa Iqraa'ati. Iqraa bismi rabbika alladhii khalaqa khalaqa al-insaana min alaq. Maaliif namni yoo qara'ee guddata? Ilma namaa wallaalaa keessaa barnootaan iban Rabbiin wa allama Aadama al-asmaa kullahaa. Maqaa waa cufaa Aadam barsiiseet eegasii maleeykaa irra fidee maleeykaa kunoo akkatti Aadam darajaa isaa guddina Rabbiin garsiise jechuudha. Kanaaf barnoonni waan bareedaadha jechuudha. Lammaffaa, wanni karaan sheeyxaanni namaan seenuu danda'u qalbii tee balleessuudhaaf aaraa beeka. Lubbuu teetii jettee namni aaraa oolu. Aarri kun way balleessa malee waan tolchuu qabu beeka. Gaaf tokko namni tokko sahabaa rasuulaatii radiyallahu anhu rasuula rabbiitii gaafatan, "Owsinii yaa ergamaa rabbii, naa dhaami," jennaan nabiin, "Laa taghdab," numa naariin jeniin. Ammaa sitti deebi, "Laa taghdab," numa naariin jeniin. Maaltu keessa jira? Hikmaa keessa jira jechuudha. Waa hunda namichi aaru yoo waan rabbii tabaddeef ta'e malee faayidaan qabu jechuudha. Shayxaanni gizeen nama seenu beekaa. Jinniin nama seene abalumasii jinnii qaba, maarree maarree qaba jantan hundinuu oggu takka gizee aarani. Gizee gammadee fi gizee aare. Ogguu gammadu kana namni if dhaba. Ogguu aaruus if dhaba. Ogguu rifatuus if dhaba. Lala. Mee lala. Irra guddaa namaa namni fayyaa dhabe kun hundi gaafa irraa fayyaa dhabe qabaa beeka. Akkanatti lafaa ka'eetii miti. Kanaaf aarri karaa namaa shayxaanni seenu waan ta'eef wali aaruu, wooman jirretti aaruu irraa lakkisuu qabna yoo rabbiif ta'e malee aarri. Akkasuma deebiin maas karaan shayxaanni namaan seenu karaa hedduu qaba. Karaan sadaffaa hubbu duniyaa. Addunyaa jaalachuun kun lala hisaabarraa addunyaa ni jaalata, namni hundinuu ni jaalata. Haa ta'u harkaan dalagaati qalbiin jaalala rabbi keessa kaattee irraa hin deema jechuu beektee dalayta. Hisaabarra addunyaa tana yoo jaalatte shayxaanni si seenee beeka. Lala. Maaliif gaafattoo abbaa keenya ogguudha sababaatti ta'ee jannataa baasu, Aadamii sujuudaa maleekaan jennaan sujuudan. Ati maa sujuuduu dabde jee rabbiin sababaa suniif ogguu raamata isaarraa darbu maal jee? La'uzayyinanna lahu fil ardi wala ughwiyannahum ajma'iin. Rabbi izzaa teetiin kakadhe. Anis. Ilmaan namichuma ati sababaa isaatiif jannata keessaa na darbitee kana addunyaan hin bareechaaf je dachii keessatti. Cufa isaanii niin jallisa je eenyu malee illaa ibaadaka al-mukhlasiin. Gabroota kee kasibichaa gabbaru malee. Gartanii toohidni akkatti nama tiisu gartanii amma toohida jechuun maali baramma? Maanaan toohida jechuudha Rabbii fi jaalachuu. Addunyaa tana Rabbi irra jaalachuu dhabu. Rabbii Rasuula diin Rabbii cufarra jaalachuu toohidaa beeka. Rabbii fi beekuu. Illaa ibaadaka al-mukhlasiin shayxaanin hogguu kas jedhu gabroota kee malee jeen jechuudha. Kanaaf addunyaa hisaaba irra jaalachuun karaa shayxaanni qalbiin seenee qalbii nama balleessu waan ta'eef qalbiin teenya meeshaa jabduu Rabbiin nurraa laalu waan ta'eef qalbii teenya jaalala diin keessaa haa kaayyannu jechuudha. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوتي في الإسلام obboleeyyin kiyya kadiin obboleeyyin nu godhe akkasuma karaan shayxaanni namaan seenee qalbii tee balleessuun shanaffaan afraffaan xoolul amal hamilee dheerachuu. Hamilee dheerachuun addunyaa keessatti yoo diin tee malee karaa shayxaan namaan seenu beeka. Nabiin Rabbii maal jedha alayhi salaatu wassalaami aksiruu zikra haazimi lazzaati ilmawti jedhan. Heddummeessa yayyaadachuu isaa isii mi'aa duniyaa irraa nama murtuu taa'e tanaa du'a. Amma ganduma kana hunda ganda xaasiyaan hin jirre hin jirtu beeka. Ogguu asii sharaa buqqifne as dhaabna. Ogguu asii sharaa buqqifne as dhaabna. Gartanii maaliitu wani nuu kennitu? Namni cufti yaa'uuf ta'a. Abbaan fedhe deemisa mana ollee beeka. Kanaaf hamilee dheerachuun hin barbaachisu. Yoo isaa barra hamilee dheeratte yaanni kee fagaata. Addunyaa keessatti shayxaanni si seenee beeka. Akkasuma ammaas karaan shayxaanni namaan seenee qalbii nama balleessu al-hirsu bolola. Bolola addunyaa tana ha guyyaan si hanqatee halkan illee ni dalaga yoo jette. Rabbiinus barnaamaja godhe sa'a godhee beeka. Sa'aan takka ta Rabbi gabbaran, sa'aan takka ta warraa ilmaan taphachiisanii, sa'aan takka immoo ta addunyaa dalagatanii. Addaan fuudhee guyyaa halkan kana Rabbii wanni godheefu barnaamaja baafadhaa. Addunyaa tana keessatti subii bakka kaa'imee ilaali. Magriiba bakka kaa'e ilaali Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilaala. Bololli hin barbaachisu. Hirsiin akka jedhan Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Laysa al-ghinaa an kasrati al-arad walaakin al-ghinaa ghina an-nafs. Durumma jechuun horii hedduu qabaachuu miti. Durumma jechuun imaana qabaachuu ziqii xiqqoo Rabbi sii kan amanfachuu bar. Wanni tanarra caaltu rahaan tanarraa numan jenne beeka. Hanqi Rabbiin sii kanne sii ga'uurra. Rabbiin nama hundaafuu hanga qoodee qaba bar. Hanqi sun sii jaalatamee ati fudhattee Rabbii kiyya naaf ga'a alhamdulillah. Sanamnummaan akka kiyya gootee funuma jira. Rabbiin yaadni kee Rabbitti ogguu akkasitti tole. Durumma jechuun suni malee horii hedduu qabaachuu miti jallala. Kanaaf obboleessa kiyya obboleettii tiyya ammas karaan shayxaanni guddaa namaan seenu doynummaa beeka. Doynummaa ogguu jenne karaa Rabbiin kan nadhaa jee kana keessatti harki kee si diduu qalbiin tee si diduu nama akkasii jira amma nama masjida waa takka hin kanneen ilaala. Yoo masjidaan dhufte zingoo takka as keessaa qabu nimma zingoo takka lala hin barbaachisu. Rabbiin horii isaan nuu kennee isinirraa hin fudhachuu ta'a. Walillaahi miiraasu samaawaati wal ardi boodatiyya. Osoo isin harka jirtuu isinirraa hin fudhachuu ta'a kannadha Rabbi waan nuun jeef diin Rabbii kana keessaa qooda qabaachuu qabna. Masjida keessaa, madrasaa keessaa sadaqaa harki keenya diriiruu qaba. Leenji'uu qabna. Fuula keenya dura kannachuu qabna. Horiin keenya jechuun horii Rabbii keenya bira kaanne waan ta'eef doynummaan karaa shayxaan namaan seenu doynummaa Rabbii keenya irraa kadhachuu qabna. Kanaaf jajjabaachuu qabna diinitti. Rabbiis kadhachuu qabna. Allahumma ighfir lil mu'miniina wal mu'minaati wal muslimiina wal muslimaati al ahyaa'i minhum wal amwaati birahmatika yaa arhamar raahimin. A'uuzu billaahi minash shayxaanir rajiim. Inna Allaha ya'muru bil